وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله. درسين تينيا درسي تفسيرا خيست فرشا يرو الرانتنا سورة العصر فرنا إن شاء الله. ربين نهرافس إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أكنجي ربين سبحانه وتعالى. سورة تني سورة العصر جامتي يا ممت مقاني سيدا إسين آية سديه إسين سوروان مكة خيستي نبي خنيرة عليه الصلاة والسلام بوفم تراي نما توكو توكو إسين مدني دجامله إسين مكمتي بوتجان أكا عبد الله بن عباس رادفتيان. أكن جاء ربين بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر يرون خخد جاء ربي سبحانه وتعالى. ربين وان فرين خخت وما إسات نرى وان موتي تهف وان دندها تهف وان بيخا تهف ربي سبحانه وتعالى إسات نقافة ملي نمني سقافة وان هنجرف وان فرين خخت دندها وان ترى هندبي خفتو. لكن ilmi namaa rabbiin malee waan biraa takkaanillee kakachuu hin qabu. Namni kan nuti gabbarru rabbii tokkicha. Ka ibaadaa haqa godhatee rabbii tokkicha waan ta'eef. Ammallee anuma qofa gabbaraa je'ee waan nu ajajee Qur'aana keessatti nuu himeef nuu ibseef isuma qofaan kakanna jechuudha. Akkama nabiyyi keenya irraa dhufetti hin kakatinaa, abboolee teessaniinillee hin kakatinaa, wahuma takkaanillee hin kakatinaa je rabbii gaditti. Rabbii tokkichaan malee. Maaliif wanni irratti kakatan tuni waan san jabeessuudhaaf, waan san guddisuuf, akkaan kabajuuf. Wanni namni muslimaa akkaan guddisu akkaan kabaju isa bira jaalatamaa rabbii keenya rabbii tokkicha. Namni rabbiin oguu maqaa rabbiitiin waan takka si kadhate takkaahuu waan takka dhugoomsuudhaaf waan san jabeessuudhaaf waan san mirkaneessuudhaaf wallaahi je'ee maqaa rabbiitiin kakate atilleen dhugoomsu qabda. Innilleen maqaa rabbii tana guddisee eega kakate kijibaan dharaan kakachuu hin qabu. Haquma irratti maqaa rabbii kana guddisuudhaan kakachuu qaba jedhan. Rabbiin gaa washamsi je'ee wallayli je'ee walfajri je'ee wassamaa'i je'ee rabbiin waa hedduudhaan kakatee jira Qur'aana keessatti gaa waan fedheen kakachuu rabbiin haqa qaba rabbiin. طيب والعصر يرون خخد جاء ربي سبحانه وتعالى. أما قال وني ربي يرون عن خختيف هل كان تهوس قيا تهوس زآتك تهوس سكوندي تكلم أن تاني أمت تهوس ربي ولما قبي يرون عن خختي. نمني قرين عصرين تنقرتي يرو ظهري الرائلة هنگا مغربا تاتين عصري جاني جان. Yeroon tuni yeroo nama biratti jaalatamtuuti. Wayii keessa namni barbaaddata, keessaa'uu warri waa daldalu faani takkaa'uu yeroo tana faadha namni gad taa'ee waan adda addaa keessatti shaagalamaa, tanaaf akka namni irraa hin shaagalamneefillee ja'an. Namni gariin wal asr jechuun kun galgala ja'an, takka ganamallee ja'an. Caalaan wanni ummanni ulamaa hedduun irra caalchisanii, Rabbiin gaa xaafiduu ala salawaati wa salaati alwusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin waan Rabbiin je'eef, salaata wusxaa, salaata asrii kanaa Rabbi biratti illee jalatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yeroodhaan kakate. Yeroon sun halkan tahuu, guyyaa taatuu, amata taatuu, hammuma fedhe haa taatu. Duuba ahammiyyaa yerootiif Rabbiin kakateen jedhan. Waan yeroon tun jabduu taateef. Arabni yeroon akka sayfiiti, yoo ati isiin murin si murti jedhan. Akkana jechuun yeroo tana yoo ati saammatte malee, yeroo tana yoo ati saammatte malee yeroon tun si murti. Nama meeqaatu addunyaa tanarratti dalagaa osoo dalaguu, duniyaa tana osoo daldalaan olii gad deemuu, taphaan, koflaan, ibaadaa Rabbii dagatee umriin isaa dhumtee, halaakamee, irraanfatee, if irraanfatee yeroo meeqa bilaashi gubu meeqaa jira. Yeroon tun qaaliidha. Yoo Rabbi sii mijjeeysee yeroo tana keessatti aakhira leeylii faa kaatee Rabbii kee kadhattee Rabbiin du'aa isirraa qeebale, daqiiqaa 10 waan hin geenyeen addunyaa akhiraa milkooftee jannata seentaa beeki. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ki jee: Inna Allaha tabaaraka wa ta'aala yanzilu ilaa samaa'i dunyaa hiina yabqaa thuluthu leyli al-aakhir فيقول من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له، وذلك كل ليلة. النبي عليه الصلاة والسلام حديث kana keessatti Rabbiin aakhira halkanii gad bu'eeti, yeroo hoggaa halkan kana bakka sadii baafnee wani bakka takkaa dhumarratti haftu, toora halkanirraa sa'aatin teenirraa ilaa hanga subiitti jechuudha. Hanga fajriin bahutti. Eenyuun na kadhata kaniin waan inni na kadhate kannuuf? Eenyu araarama narra barbaada kaniin araaramuuf? Yeroon sun sa'aa gartee ijaabaatti, yeroo namni rafu, yeroo namni kaan if quban qabne. Yeroon sun amma fakkeenyaaf yoo yeroo san Rabbi sii laaffise, yeroon sun yeroo caaltu. Guyyaa Jumaa asriirraa eegallee hamma aduun seentutti yeroo jabdu. Adaanni hogguu adaaname, maghribaa fi adaanni hogguu adaaname, adaanaa fi iqaamaa jidduun yeroo jabdu. Nabiyyiin keenya addu'aa beena al-adaaneen laa turaddu. Adaana lamaan san jidduu Rabbi kadhatte mawxina ijaabaati. Kanaafuu yeroon xiqqoon qabdu, yeroon tun waan jabduu taateef Rabbiin yeroodhaan kakatee jedhan. طيب، والعصر yeroon kakadhe، إن الإنسان ilmi namaa kun hundinuu, namni cuftinuu لفي خسر hoongoo keeysatti jira. Namni uumamee jiru kun ka duniyaa tana keessa olii gad fiigu, ka if quban qabne, hoongoo keessa jira jedhan. Gariin mufassirtootaa maal jedhan? إن الإنسان aan kun asitti kaafirallee jedhan. Namni kaafiraa hundinuu hoongoo keessa jira, irrina keessa jira jedhan. إلا الذين آمنوا warra Rabbitti amane malee ja'anii akkanatti illee fassaran. Laakiin ammoo ja'an, aliin tun istiqraaqiyyaa waan taateef ilmi namaa hundinuu hoongoo keessa jira ja'an. Waluma qabne ilmi namaa cuftinuu hawaa daldala keessa jiruu fi waa ka olii gad deemuu fi xiqqaa fi guddaanis hundi isaaniitu hoongoo keessa jira jedhan. Eenyu malee? Illa alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amanee Rabbi dhugoomse malee. Qalbii isaaniitiin tawxiida rububiyyaa, tawxiida uluuhiyyaa, tawxiidul asmaa'i wassifaat, arkaana iimaanaa jahan waan Rabbiin Nabi Muhammad irra buuse kana dhugoomsanii, qabatanii jala yaa'anii dhugoomsan. Jannanni haqa, ibiddi haqa, siraanni haqa jedhanii gartee waan Rabbiin dubbate geybitti silaa jiru kana guutuu qalbii isaaniitiin dhugoomsan malee warri kun hongoo keessa jira jedhe. Wa'amilu saalihaati, ammallee qalbiin dhugoomsuu miti, hujiidhaanillee ka toltuu dalagan. Namni qalbii qofaan dhugoomsuun, amantee yaqiina qalbii teetiin godhuu qoftiin hin gahu. Qalbii teetiin beeytee dhugoomsitee qaama keetiin gochaan argamsiisu, itti dalagu. Shahaadaa hangam feete qabattee, afaan zikrii hammam feete gootee, yoo salaatuu baatte, yoo hajjiin sirra wajjabde godhuu dandeeysee godhuu baatte, toltuun nama ajajjii hamtuuraa nama dhorguu baatte, waan sirraa barbaadamu godhuu yoo baatte, gochaan ka Rabbiin nurraa barbaade, hongoo keessa jirta ammallee beeki. Al-iimaanu qawlu wa amal. طيب، آية وعملوا الصالحات، ka toltuu dalage malee. Toltuun tuntu hedduu dhaga. وتواصوا بالحق، warra haqa walii dhaame malee. Teetii hoggaa Rabbii ol ta'e dhugoomsitee, waan Rabbiin dhugoomsaa je'e dhugoomsitee, mataa keetiifillee toltuu hogguu dalayde, obboleeyyan keetti yaamuu qabda, obboleeyyan kee barsiisuu qabda. Rabbiin akkana nuun je'e, akkana dalagaa je'e, akkana immoo hin dalaginaa je'e jettee obboleeyyan kee gama kheyrii yaamuu qabda jechuudha. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. كان ربين: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. Kheyrii wal ajaja, hamtuurraa wal dhoorga, wal quba qabaadha, dacwaa wal baha jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Gama kheyrii wal yaamaa jee. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Mataa kiyyaafin salaataa kaan nannaquun hin jirtu. Obboleeyyan kee hamma Rabbiin si laaffisatti waan irrina isaan qaban guutuufi qabda. Waan isaan wallaalan barsiisu qabda. Ka dogoggora irra jiru, diin irraa fagaate, gama kheyrii yaamuu qabda jechuudha. وتواصوا بالحق، warra haqa walii dhaamee. وتواصوا بالصبر، warra obsa walii dhaame malee. Duuba gaa Imaamu Shaaficiin akki jee jedhan: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم jee. Suuraan tuni gabaabina qabaachuu wajjin, jechuun gabaabduu ta'uu wajjin, aayata sadi qofa, laakiin waan Rabbiin ummata kana uumeef hundeef keessaa qabdi. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى aayata sadeen tana keessatti namni xiinxalee gallallaale waa heddurraa barata. Tokkoffaa, tawxiida, Rabbii tokkicha qofaan kakachu. Lammaffaa, namni addunyaarra jiru kun hundinuu daguu keessa jira, halaaka keessa jira. Caammi dubbate keeysaa baase Rabbiin warra Rabbi dhugoomsee toltuu dalagee, toltuu wal yaamee, obsa walii dhaame malee jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Duuba obsi kun sadii jedhan. Badii adda addaa irraa lubbuu teetana qabdee dhoorguudha jedhan. Lubbuu teetana obsitee qabdee dhoorgita. Farshoo dhuguu feeti, maallaqa haraam nyaachuu feeti, nama kijibuu feeti, yeroo qabbanaa salaata faa lakkisuu feeti, waa hedduu jira. Duuba ati gaa macsiyaa Rabbii tanarraa dhoorgita lubbuu tee. Sabriin tokkoffaan tana, macsiyaa Rabbii irraa fageessu lubbuu tee obsitee qabdee. Sabriin lammaffaadha الصبر على طاعة الله. Xaa'aa Rabbii irratti obsuudha. Ibaadaan tun hundinuu obsa barbaaddi. Maallaqa kana hogguu yeroon zakaa geeyse lubbuun tee kannuu hin feetu. Osuma lubbuun tun hin feene dirqiin kannite. Salaatuma kana yeroo feetetti, yeroo adaanan kana akka feetetti salaatu lubbuun tun hin feetu. Irra dhoorgite. Qur'aana kana bantee qara'uun feetu. Dirqumaan lubbuu tee tana qabdee ibaadaa Rabbii tana jajjabeessite Rabbiin. Warra khayrii kana keessa dhayxee gurubii adda addaa keessa qara'uu lubbuun hin feetu. Yoo Rabbiin si laaffisee si yaalachiise malee tana hunda irra dhoorgite lubbuu ta'e jechuudha. Ammallee obsi sadaffaadhaa as-sabru alaa aqdaarillaahi. Waan Rabbiin si katabe, waan Rabbiin si fide irratti obsuudha. Miskiinuma raatu sirraa achi deemuu dide. Numa dalaydaa maalini bakka tana seenaan agartu. Yaa Rabbi, alhamdulillah jettee wama Rabbiin sii kenne amanfattee obsita. Rabbiin osoo deemtuu si kuffisee faa miila sirraa mura. Alhamdulillah, ija si dhoorgata. Alhamdulillah, nama ati jaalattu sirraa fuuta, sirraa fudhata Rabbiin. Alhamdulillah. Kheyri jettee tana hundaahuu, waan Rabbiin si katabe tana hundaahuu obsitaa jedhan. Duuba akkasi gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana hundarratti ati obsinaan gartee gaa innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab jedhe Rabbiin. Duuba tuni gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra suuraa tana dalagurraa nu haa godhu. Suuraan itti aantu suuratu Takaathur. Suuraa Takaathur jedhamti. Suuraa Takaathur jechuun suuraa heddummeeyfannaa jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhaakumu takaathur hattaa zurtumul maqaabir. Kallaa sawfa ta'lamuun. Thumma kallaa sawfa ta'lamuun. Kallaa law ta'lamuuna ilma al-yaqiin. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أكن جاء ربي سبحانه وتعالى: ألهاكم isin shaagale, isin heewase, takkaahuu ibaadaa Rabbii irraa booda isin aanse. Attakaathuru, heddummeeffannaan, ilmaan heddummeeffachuun, ilmaan hortanii heddummeeffachuun ibaadaa irraa isin shaagalte. Addunyaa carraaqanna jettanii daldalaan, loon horsiisuudhaan ibaadaa Rabbii irraa shaagalamtan. Akkana jee Rabbiin: alhaakum, isin shaagale, attakaathuru, heddummeeffannaan duniyaa tana keessatti. Wanni irraa heddummeeffatan, namni gaa duniyaa tana irratti haadha warraa fuudhuu, ilmaan horanii guddisuu, addunyaa tana olii gad deemanii carraaqu. Namni jaalalti addunyaa tun lafee seente. Ilmaanumaa fi warra olii gad oofuu qoftiin lafee seente. Waan biraa ka quban qabne san baana. Ammoo yoo Rabbiin si laaffisee ibaadaadhaas Rabbiin si laaffise, akkasumatti ilmaanillee si kennee heddummeesse Rabbiin, waan gaariidha. Ni'ma almaalu saalihu lirrajuli saalih jedhe. Horiin gaariin way waa gaariidha nama gaariidhaafi jedhe. Halaal irraa carraaqqataa, halaal keessa kannata. Isii osoo olii gad naanneessuullee ibaadaa Rabbii irraa hin fagaatu jechuudha. Ammas joollee yoo Rabbiin sii kennee, akkasuma carraaqqattee, haqa Rabbiitillee beeytee, ijoollee tana diin irra guddifatte, waan gaarii. Laakiin ammoo ta Rabbiin asitti nafyii godhee bakka tanatti Rabbiin gartee arrabse, warruma addunyaa qofa keessa wal dhaadatu ni jira. Loon kiyya loon 1000 gee, gaalli kiyya 1000 gee, hangana gee. Bar namni hanga kiyya qabu hin jiru, ilmaan hammanaan qaba, warra hanganaan qaba jettee hoggaa nama dhaadattu, irra hedduun namaa tanaa walit dhaadata. Gosaa heddummina faa walit dhaadata. Bar nuti nama hanganaa qabna dhugaa jettee namni ilmi namaa kun waan akkanaatiin walit dhaadata jechuudha. Laakiin yoo Rabbiin si heddommeeysee kheyrii si carraaqachiise waan gaari. Ammoo tanaan walit dhaadatuun, miskiinummaan wal arrabsuun, gosti akkanaa jale, gosti akkanaa ol aantu jettee tanaan wal diruun dhoorgaadha jechuudha. Irra hedduu namaatu addunyaa jala gore diin Rabbii irraanfata. Tanaaf akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Alhaakum isin shaagale attakaasuru heddummeeyfannaan horiidhaa fi ilmaanirraa. Hattaa zurtumul maqaabir hamma isin qabrii ziyaartanitti. Hamma duuti isin dhuftutti isiniif quban qabdan, osuma addunyaa fi tana olii gad ariitaniiti duuti isin dhufti jedhe Rabbiin. Osuma naa dabarti, naa dabarti jettanii eeydanii isin dabarsiti duniyaan tun. Xayyib. Kallaa, lakkii, akkanan tahinaa, addunyaa qofa reebdanii isii qofa olii gad hin oofinaa, ibaadaa irrallee jajjabaadhaa ibaadatti. Kallaa, takkaahuu dhagahaa, sawfa ta'lamuuna gana beekuu teeysan hoggaa duuti isinit dhufte. Kallaa sawfa ta'lamuun, sawfa ganaadha, ta'lamuuna beekuu teeysan. Maal beeytan? Addunyaa tanaan shaagalamuun, ibaadaa Rabbii irraa, diin irraa duniyaa tanaan shaagalamuun badii isiin qabdu, sheenaa isiidhaa hogguma duuti isinit dhufte beekuu teeysan jachu. Thumma ammaas eegasiihis, kallaa akkanan tahinaa, sawfa ta'lamuun gana beekuu teeysan ammaas hoggaa duutanii qabrii teeysan, qabrii seentan, hoggaa duutanii qabrii seentan beekuu teeysan. Sawfa ta'lamuunaan duraa hoggaa duuti isin dhufte beekuu teeysan. Akkam ja'an gaa hoggaa Rabbiin akkana jee? Kallaa idhaa jaa'a ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Hoggaa duuti si dhufte sani harka kee gara galchite, du'aa na dhufe, mee akkamiin taha, ibaadaa hin qabu jettee jechuudha. Tanaaf sawfa ta'lamuuna, kallaa sawfa ta'lamuuna gana beeku teeysan gaafa duuti si dhufte. Thumma kallaa sawfa ta'lamuuna eegasii ammaas ganaa beeku teeysan hoggaa duutanii qabrii seentan. Tayyib. Kallaa dhagayaa, takkaahuu akkanan tahinaa, harfii radciiti. Law ta'lamuuna bar osoo beeytanii, ilmal yaqiin beekomsa dhugaa, beekomsa qalbii osoo beeytanii, addunyaa tanarraa aakhiraan, addunyaa tanaan aakhiraarraa shaagalamuun tun khasaaran nama geeysiti. Diin Rabbii irraa fagaatuun, diin Rabbii lakkisuun tun hamtuu guddoon nu geeysitii osoo beeytanii addunyaa tana jalan gortan jechu. Tayyib. Kallaa lakkii, law ta'lamuuna osoo beeytanii rakkoo addunyaa tanaan walit dhaadatuun qabdu, rakkoo duniyaa tana jala goranii aakhiraa lakkisuun qabdu. Osoo beeytanii, ilma yaqiina, beekumsa dhugaa osoo beeytanii akkanan taatan. Silaa duniyaa tana waan itti haajamtan qofarraa fudhattanii, waan aakiratti bu'aa isinii qaba, waan aakhira isin milkeeysa dalagattan. Latarawunna aljahiim, laamattiin durarraa si qasamaadha. Wallaahi Rabbi kakadhe jechuudha. Latarawunna, arguuf teeysan, aljahiim, ibidda jahannam aakiratti hoggaa seentan arguuf teeysan. Gaafa sani sheenaa quba if nyaachuu teeysan, badii amma irra jirtan tana. Akkana jedhe Rabbiin: latarawunna, arguuf teeysan, aljahiima, jahannam arguuf teeysan. Hoggaa isii ummanni malaayikaan hoggaa shorroysaa hogguu fidde. Thumma, ammaas eeganaa, latarawunnahaa, wallaahi isii arguuf teeysan, isii ceynal yaqiin, ija gartee dhugaatiin, ija dhugaatiin hoggaa fidanii isin biratti as dhiyeeysanii, isin bira dhufte, itti kalootanii itti dhiyaattan beekuuf teeysan, arguuf teeysanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ceynul yaqiinii fi ilmul yaqiinii fi haqqul yaqiinii jira jedhan. Ilmul yaqiiniin waan takka beekomsa shakkii hin qabne beekuudha. Amma fakkeenyaaf namni tokko waan akkanaa jiraa jee yoo sii hime, namni ati dhugoomsitu, amantu tokko, waan san ni amanta, ni dhugoomsita. Beekomsa yaqiinaati. Ilmal yaqiin jedhama. Aynal yaqiin jechuun hoggaa waan san ijateetiin garte. Duraan gurraan dhageeysee amantee mire, amma hoggaa ijatee dura dhuftee maal jedhamti? Aynal yaqiin jedhamti. Yoo ammoo wanni sun ammaas san daran seentee, takkaa yoo makiinaa taatees ooftee, takkaa waan san ammas dhugaa sanirra caaltun agarte, haqqul yaqiin jedhamti. Ummanni ulamaa'ii bakka sanatti fakkii godhanii, namni tokko deeyma bareedaan qabaa jee namni ati amantu, namni dhugaa tokko yoo si hime, deeyma san ni dhugoomsita. Ilmal yaqiin jedhama. Hoggaa fidanii ijatee dura kaayan, ijaan deeyma ta'uu hogguu garte, aynal yaqiin jedhama. Quba keetiin irraa murattee takkaa kutattee hogguu arraba keetiin dhandhamtee laalte maal jedhama? Haqqul yaqiin jedhama jedhan. Jahannam kanaas arguuf teeysan jedhe Rabbiin. Dirree qiyaamaa faa keessatti hogguu malaayikaan fidde ni argan ijaan halaalafatti. Thumma latarawunnahaa ceynal yaqiiniin hogguu isiin as dhihaatte. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam yakki jaan: maa minkum min ahadin illaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaanun fayanzuru ash'ama minhu falaa yaraa illaa maa qaddama wayanzuru aysara minhu falaa yaraa illaa maa qaddama ويرى أمامه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Guyyaa boruusan Rabbiin hadiisa biraa keessatti illee akka nabiyyiin keenya dubbatetti: يؤتى بجهنم يومئذ ولها 70,000 زمام. Malaayikaan jahannam shanshalatatti hiiteeti shorroysaa fidiyya nabiyyi alayhi salaatu wasalaam. Haala isiin cancala 70,000 qabduun. Cancala tokko wajjin malaayikaa 70,000 jira jedhe. ومع كل زمام 70,000 ملك. Duuba guyyaa san egaa, guyyaa hogguu jahannam dhufee, jahannam amma asirratti jahannam sodaadha, Rabbi sodaadha, ibiddaa jira Rabbiin jiru kana, hoggaa halaala gartee fi hoggaa if bira gartee fi hoggaa seentee gartees, hoggaa san amantee dhugoomsitaa jechuudha. Rabbiin irraa nu haa baraaru, Rabbiin irraa nu haa tiisu, Rabbiin irraa najaa nu haa baasu, yaa obboleeyyan kiyya. ثم لترونها, eegasii jahannam kana arguuf teeysan, عين اليقين, ija dhugaatiin if biratti kalutti arguuf teeysan. Hoggaasan badiin irra jirtan tun isinii galti. Badii irra jirra jechu. ثم لتسألن, eegasii ammallee guyyaa san bar gaafatamuuf teeysan. ثم لتسألن, eegasii wallaahi gaafatamuuf teeysan. يومئذ, guyyaa qiyaamaa sun, guyyaa jahannam fuulduree keeysanitti agartan. عن النعيم, nicmaarraa gaafatamuuf teeysan. Nicmaan tun bishaanillee ja'an, ruxaba timiraallee ja'an, ammallee nicmaan tun ja'an nagayaa fi nicmaallee ja'an, ammallee nagayaa fi fayyaallee ja'an, akkasumatti nyaataa dhugaatiileedha ja'an. Hadiisa gaas keessa dhufee jira, nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام bahanii osoo deemanii Abu Bakrii walit dhufanii, osuma deemanii Umarii walit dhufanii, akkasitti gaa maaltu isin baase jennaan, akkana beelaa nu baase jedhanii, ati hoo maaltu si baase jennaan, nabiyyiin keenya أخرجني الذي أخرجكما jeen. Beelumma manaa isin baafteetu anis manaa na baase, koottaa wayii barbaaddannaa jedhanii osuma yaa'anii mazra'aa takka seenan, ta gurbaa ansaaraa tokko. Akkuma seenanitti haadha warraa achi keessatti arganii gaafatan. Abalu eessa jira jennaan, abbaan ooyiruudhaa bishaan nu barbaaduudha kute jedhaniin. Hanganumatti kunoo gurbaan ceehaa dhufee, maashaa Allah, akkasitti gaa rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام ooyiruu isaa keessa dhufuudhaaf, mana isaa ziyaaruudhaaf hedduu gammadee, arra anaatu akka ajaa'ibaatti gaa isin keessummeessa jedhee, asheeta timiraa ooyiruu keessa jiru nakli irraa guuree, bishaan bareedaa qabbanaawaa guusan waraabee dhufeen nabiyyi keenya bira kaayee, nabiyyiin keenyaa fi Abubakrii fi Umariif Umar faan akkasitti ruxaba kanarraa nyaatanii bishaan san irra dhugan. Duuba nabiyyiin keenya akkasi aayata tana qara'e, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم jechuu akkasi qara'e ija nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام. Duuba tanaaf obboleeyyan kiyyaa, Rabbiin rahmata nu haa godhu. Arra ni'maa ajaa'ibaa keessa jirraa. Biyya oowwaa keessatti mukayyafa ajaa'ibaa kan mana qabbaneessuu jira. Makiinaa keessa akkasitti yoo mana keessa jiraannee nyaata daqiiqaa 5tti ha godhan. Warri dura akkasitti toomaadhaa fi mooyyeen tumanii godhan. Lafa deemanii midhaan duudarra baatanii eeysaa eeysa godhan. Maasaa amma makiinaa qota. Makiinaa haama. Makiinaa tumee calleeysa. Meeshaa achumaa ooyiruu keessaa fe'ee mana galcha. Makiinaa daaka manatti. Makiinaa guuchii dhufte maasirra buusan. Duuba nyaata kana hundaahu dur rakkoo adda addaatiin dhiheeffamaa ture. Amma duuba Rabbiin laaftuma nuu godhe. Huccuu tana namni huccuu tana gartee kudha meeqaan qaba? 20 30n qaba namni. Huccuu namni lakkaawaan hin beeku. Moodeelaan bita. Huccuu tana maashina miiccuu jira. Ta goggoysituu jira. Kaawuyaa gootee baaftuu jira. Ati numa kaayatta qofa jechuudha. Nagayaan bobbaatee galta. Duuba Rabbiin keenya سبحانه وتعالى ni'maa ajaa'ibaa keeysan nu godheeti waa hedduu nurra qanani'ee, tana keeysatti nutummaan fitinaa walit taanee, wal gatuun, wal fixuun, wal hasaduudhaan fitinaa adda addaatiin balaa meeqeefitti fidaa jirra jechuudha. Ni'maa tana hundaahu Rabbiin irraa nu gaafatu ta'a. Waan kana ta'eef hanguma Rabbiin nu laaffise kana. Cibaadaa isaarra jajjabaannee, Rabbiin humnarraa nu gaafata, beekumsarraa nu gaafata, nicmaalee adda addaa tanurra qananeesan irraa nu gaafata jennee, cibaadaa Rabbii irra jabaannee, shukrii isii galchinee, akka guyyaa boruu gaafii duraan yaa baanu tahuun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Tanaaf gaa duuba obboleeyyan kiyya, Rabbiin amrii jabaatti kulli nu haa laaffisu, waan nurraa fagaate nu haa dhiyeessu, waan wallaale nu haa barsiisu. Rabbiin warra addunyaa akhiratti milkaa'u nu haa godhu. Darsiin teenya taarraa asirra dhaabbatti. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.